Xuuchaa kan kee xuuchaa qabdaa? Fiigi. Hin qabu, hin qabu. Rakkoon qabu jedhu sana osoo na baadhattuu baafta. Ka jedhu. Baay'ee gajettu. Jaartiin qabdu billaahi waa yaa Baaftaa ittiin isa. Itti dhiisi. Yaa jaalallee, yaa jaartii, yaa kana dura fuudhee addaan bahu. Rabbiin waa takka natti hin beeku, akka gadi bahee makiinaan lukatii ana jalaa haa kaasu jedhi. Takkaatii bishaan du'a malee wanni takka nan tuqne, waa'ee jaartii dubbattaati, nama bishaan du'a tuqettu. Yaa jaalallee, yaa jaartii hin qabu jedhi. Jaalallee illee hin qabu. Jaartii hoo? Hin qabu. Rabbiin na beeka, makiinaan lukana jalaa haa fuudhu jedhi. Ala. Ta duraa dhiifama godhiif lubbuu. Ta duraa dhiifama godhiif. Dhiifama godhiif ta duraa. Ani maal jedhe? Jaartiillee jaalalleellee jedhe baran, ta duraa dhiifama godheef, ta ammaa gaafachuu jira, ta amma irra Hin jiru. qabuu jee bare. Hin qabu ka. Hin qabu eega jette na kakadhu. Bareedaa kana. Ani moo? Eh. Dayii jedhaa mere kun kakatuun. Normal abar. Na kakadhu. Makiinaan lukana jalaa haa fuudhu. Irbuun gootota tiktookiidhaan haa waraantu jedhu. Erbuun goota tiktookiidhaan haa waraantu asirra jira. Tayyee. Ta makiinaa sammaa dagatte. Makiinan asitti istooppari jira waan ta'eef osoo kakadhe illee nan fuudhu beeteera. Ati amma akkam yeroo na fuutee fi akkam ulaagaalee hundaa naa guuttaa? Mee maal fa'aa barbaadda hima? An nyaataa dhugaatii irra baadhattee mana keessaan akka na deemtu fedha. Ayyee. Bishaan akka na daasif, bishaan naan daakuu, baadhatee bishaan naan daakuu. Anaa shunkurtii mummuraa jiru. Anaa distii waxii hojjetaa jiru. Dhuftee duuba kanaan nan maramtee yeroo hunda akka na gammachiiftuun fedha. Sun maraan ta'a. Ayyee, rakkoon qabu ka biraa hoo? Naan deddeemuu. Lammaffaa, gizee aan ulfaaye atillee akka naa waliin ulfooftu fedha. Gizee aan ulfaaye akka naa waliin ulfooftu. Maal jechuun? Naan galle amma kun. Naa waliin ulfaa'uu jechuun. Akkamitti ulfaa'u? Naa waliin ulfaa'uu jechuun yoo an fiigi foon diimaa fidi jedhe foon diimaa fiduu. Yoo an deemi mataa hoolaa fidi jedhe mataa hoolaa fiduu. Deemi re'ee naa qali jedhe naa qaluu. Surree tantee tana biinxi muka fannisoo jedhe muka fannisuu. Hangan ilmoo san dhalutti waan an godhi jedhe godhuu. Rakkoon qabu kanallee. Ilma kiyya garaa qabda, akka waan ati barbaadde maraa sii godha. Ta achi irraa hafte ammoo waadaan ati naa galtu Rabbiin siin alatti adunyaa tanarraa dubartii natti haa hadheessu jettee waadaa naa galta. Dubartii natti haa hadheessu. Gaafa an du'e illee guyyaa 3 bichaa ooltee achi booda na duuba dhufta. Tana waadaa naa gali. Kakattee waadaa naa Duuba galta. dhuftaa gizee ture, an akkamitti duuba dhufa, duuba ree qabrii walumaan qajeelan ukkotanii. Habiibti, jaartiin miila jaarsaa jalaani jahannata argattii jedhan. Jahannata keessa bar wal bira ciciifna, akkana wal hin tuqani malee, achi keessatti akkana wal bira ciciisan, wal laalaa akkana jaarsaa jaartiin. Hin dhageenne ati qissaa san? Kunillee hin taati. Maal jechuu? Hin dhageenne ati qissaa san? Amma yoo masaanuu qabaatte beerri tante lachuu dhuftee si bira ciciifti. Namni si jalaa hin tuqu, ati hin tuqxu, achuma wal laaltan. Ayyee. Yoo keessaa ta waa si balleessite, ta si dogongorte jiraatte, laal kan hadiisa haadha faateeti kun. Yoo ta si balleessite, ta si dogongorte jiraatte, jaartii tana narraa baasaa jetta jedhan. Narraa baasaa, addunyaa irra na azabdeerti, narraa fageessaa. Sirraa fageessanii kophaa ciifti. Ta si dhiyaattu maal Ati kanayyuu beeti jechuu, nan azabduu jechuu asii fuudhallee. Eh? Wanta akka waan maraa walii galleera. Akkas taani sa'aatii arrafi koot akkuma laale jaarsi jaartii irraa gisee garagale, jaartiin jaarsa irraa gisee garagaltee rafte, yookaan jaarsi jaartii waamee jaartii yoo didde maleeyikaan rabbii abaarti jedhan san. Miilli keessa haa baasu, obboleessa kiyya maal taate?